Maal taate, haati shanee maal taate? Achumaan gizee an live irraa bayu viidiyoo kuun natti erga, kuun natti dawwala. Achumaan silkii kee hin qabu, yoo silkii haarawarraa hin jijjiiree, ganama kana subii hirribaa ka'ee amaan itti dawwala, dawwalan kaasuu, hirribaa ka'ee naa dawwala, silkii siifuu erge jedheen sii dawwala cufa. Achumaan ka mucayyoo hiriyyaa teetii ergi jedheen naa erge, sitti itti dawwale. Mumkin silkii kiyya hin beeyne, hin kaafne, dawwalaa dhaqe, dawwalaa dhaqe. Amma alaa kulli haal ijoollee kunoo bakkuma ijoolleen jirtu miti, akka uummanni illee taraaga'u, ilmaan kun ilmaan Oromoo hundaati. Duraa asirratti rakkoo bal'oo Hin fudhattii amma jedhee kasiin jechuu naa barbaadu fideera. ani kan kasiin jechuu barbaadu kunoo amaan ilmaan kee dhabuu hin barbaaddu. Namni dhabe siin jedhe illee hin jiru. Inni illee Allahu alam, ka garaa namaa Rabbitu beeka. Bilbila illee akka naan jedhetti, akka live irratti illee jedhetti, nama ilmaan si dhooggatuu barbaadu miti. Sillee dhoysuu daqiiqaa takka barbaadu miti. Haguma nama irraa kophaa turee san hin yaade siin jedhee fuudhe. Si galee miti? Simatu itti kenne, yaade siin jedhee, eegas yaadan baane siin jedhe. Si galee miti? Akkuma reef siin jedhe siin jedha, bilbilaan siin jedhe siin jedha, ammallee ilmaan kee, ati haadha ilmaaniti, haqa irraa qabda. Si galee miti? Ilmaan tun siin tolti malee amaanin hin toltu. Si galee miti? Haadhumaan bareeddi ilmoon. Ilmoon haadha hin qabne hin daalachatti osoo garallee quufte. Si galee miti? Ilmoon haadhumaan tolti. Irra jirta, fayyaa qabda, daa'ima tana atiin tun. Si galee miti? Ilmaan kee waan si dhooggatullee natti hin fakkaatu, waan akkasillee irraa hin dhageenne. Yoo kasan shakkitu taate mootu, yeroo live irraa baate naa dawwali, anatu walitti isin fida. Akkaataa itti waliin isin lamaanuu ilmaan keessan guddifattan haala mijjeeffadhaa, ilmaan keessan waliin guddifadhaa, mataa garagara hin dhiibatinaa siin jedhaa jira. Bakka tana maa irraa dheetta? No, anillee bara homaa hin jenne bara ani ani ammallee ani bara amaan kana na godhe, sana na godhe jedhee ammallee sitti himachaa hin jiru, namatti illee himachaa hin jiru. Garuu inni akka siin haasa'ee miti. Akka namni tokko beeyte dhugaa jirtu yoo haasa'e, ani yoo haasaadhu jedhe madaa baay'eedha kan hin qabu. An fakkeessee illee boo'ullee hin barbaadu. Sii galee? Ilmaan kana ee dhugaadha, Rabbitu naa kenne. Ummata Oromootti illee yoo gamba yoo gabba'ee himadhellee, ummata Oromooti waliin Rabbii gaditti suma kanatuyyuu ummata gara fuuldura ummata Oromootti na fidee, ummanni Oromoo bu'aa bu'ii baay'ee naa waliin dabarse. Hadhas borus an ummata Oromootiif jecha wanni iccitii mana kiyyaa baasu hin jiru. Amaan kana na godhe, sana na godhe wanti inni hin jedhu hin jiru. Laakiin amaan na jala jirta gaafan ammoo an hiccitii kan kee, gocha ati anarratti illee ilmaan kan kee irratti illee raawwachaa jirtu, jechootii naan jechaa baate, sii galeemi, na jala jirta gaafan an ragaa hundaa waliin sii maxxanse ammoo atuuyyuu ni beekta. An hamma homaa waan tokko kabajaa ummata Oromootiif jecha Kan gaafa biyya waan faranjii deemtan maxxansitaa, dhiisi, amma dhiisi, hin dhaadatin. Kanaafuu hayyee, ilmaan kiyya nagaadhaan kabajaadhaan naa deebisi. An ilmaan kiyya malee jiraachuu hin danda'u. Ati hin dandeessa. An ilmaan kee irraallee sin fageessine, hin ilaaltu siin hin jenne. Ilmoo kan kee maaliif akka sirraa fageesse atillee ni beeyta, Rabbillee ni beeka, jaarsotiin biyya kana jiranullee hundi isaaniituyyuu hin beekani waan ta'eef maybe asiliin hin Ilmaan beekan. anaan sii fidaa, dhiisi bakka anarratti. Eessa jirta? Manni kee eessa? Dhuftee Ani fudhatta moo sii fida? Dhufee fudhadha, rakkoo hin qabu, ati yoo irraa naa fuudhe. Anaaf sii fuudha, bakka anarra dhiisi ilma. An bar si sodaadha malee amaan hin sodaadhu bar. An daaddaa jedhaan, inni abbaa naan jedha, wal saalfanna bar anaaf hamaa wallahi. Homa Rabbiin walitti isin hadheesseef wallaale malee bar wallaahi Kaayiroo kana keessa siifuu ani isin har'a wal loltaniif miti. Takkaa sitti hin dubbanne. Namni miskiinni akka amaan jiru, amaan bar nama diina fira ofii addaan hin beekne, jechootuma namaatu addaan isin fageesse yoo ta'e malee, warabba alkaaba. Nama firaaf diina ofii addaan hin beekne mucaan kun abbaa ilmoo keetiti, hin cubbifamta atillee. Waan tokko tokko dhiirri mumkin waan akka dhalaa kana minaaminiin kun minaamin jiraatu mala sunnuma hunda. Kunoo manatti akkatti anaayyuu jaartiin zayti kun chakchak jedha gizee gastii kanarraa beersi jedha naan jettu. Homa hunda bakka yoone nagar dhiisi, azanii kana ofirraa siifuu tiyya, wallahi dhiiruma No, hunda shaarmuqa. Hin beekaa bara, ani koo hin beekaa, inni nama akkamii nama akka ta'e koo hin beekaa. An ammas koo wanti isatu Eeka amaan wallaahi Kaayiroo kana keessatti dura wal beeyne, fuudha kee dura irraa wal beeyne bar. Koomantii isaas ni baasa. Ofiin dhufee na arrabsee bara, numaa hin jenneeni jennaan an waan ilmaanii haasa'e malee ammas waan amaan haasa'aa hin jiru. Garuu akka gargar baanee jiru hin barbaadu. Garuu isatu dhufee na tuqeennaan waan ilmoo kiyyaa haasa'e, live ammoo isa isin haasoytanu namni mummuree naa erge malee an ammas waan isaa hin haasofne. Amaanuu narraa fuudhe hin jenne, an narraa fuudhanii firan qabu jedhe malee. Ee, ammoo akka inni haasa'u sanatti walii galteedhaan Amma laalee sii deebisaadha malee ani ijoollee kiyyaan daqiiqaa 5f of biraa dhabuu hin barbaadu. Muknaatum ani ijoolleen kiyya anaaf waan hunda kooti. Isaafillee akkasuma haqa isaallee dhoskaa hin jiru ani. Garuu ammootu haqa eenyu akka qabu aniif inni wal beeyna baqqa. Anaaf isaaf Rabbiin qofatu beeka waan anaaf isa gidduu jiru. Malee an hammeenya isaa hadhas borus nama kamittuu dabarsee hin kennu hin haasa'ullee ani. Yoo haasa'e ammoo Moqa waan fiiguu tiyya ta haqa san ta Rabbii san Rabbi irratti dhiifadha. Ta namaa mootu yoo danda'e isinii laala yoo dadhabe mootu ilmaan kee ana irratti dhiisi. Ana irraa anatu iyyuu mana dhaqnee sii fuudha keessan isinii finna isin nama ilmoo takkaaf lama walitti qabuu miti nama ilmoo 5 qabu. Oromoon bar abdii isinirra kaa'ee jira miliyoona 70 irraa gara miliyoona 100tti ol guddachuuf amma nama meeqatu abbootiin qabeenyaa warri warshaa garagaraa faafrikaa garagaraa qabu kun abboo ijoolleen sun nu haa daggamanii Oromoon nu haa baay'atu nutu waan barbaachisu mana godhaafi naan jedhaara yoo mucayyooleen hin barbaanne ta biraa itti fuuna kutaa hundarra akkatti na kadhataa jiran sii fuuti just fataa bay ijoollee keetiin yaadin yoo live irraa baate kunoo naa dawwali wallahi ishii waada aadii rabbiiti tolee. Amman wanni sii dawwaluu hin barbaanneef dhimma keenna wanni an sitti hin himneef atuu hin beeyta an dhimma namaa keessa hin seenuu naan jetta an immoo nama tokko beeytee nama nan kabaju tokko namni tokko dhimma dhuunfaa namaa keessa hin seenu gaafa inni naan jedhe wallahi ani yeroo baay'ee sitti Dhimma bilbilee keessa kun ka Oromoo ta'e ka Oromoon akkatti biyya hundarraa natti dawwaltee haati sharee maal taate jette bakka intaloon tun warruma abaa'oo ganamaa bu'uuratti fudhate uummanni akka dhaaba haadha siyaasaa haadha abaa'oo takkas ilaalaa haraban ilmaan kun ilmaan kee ta'uu dagate kunoo shanee jennaan warri mootummaa hin jibba amaarri hin jibba Oromoon waan san fakkeenya fudhateen si jaalata ati immoo kabajaa Oromoon si jaalatuuf maqaa kana ofirratti hin beektu argite. Maa inni hin jedhu amma dheengadda gaafa uummanni Oromoo hiriira itti bahee abbaan shanee ijoollee itti gatee bahe gaafa jedhee uummanni kun warri amma na jala deemee na arrabsu kun gaafa amaan irraa viidiyoo maxxansee gaafa haasa'u eenyutu isarraa bahee dubbate isatu bahee haasa'a ta'e anatu isarraa dubbachaa ture bara si galeemi kanaafuu walumaa galattuu haasaan baay'ate farreetti hin fe'anu. Ani hadhas boris hammeenya isaa wanti hin haasa'u hin jiru. Anaaf isa gidduu ilmaantu Hin jira. haasa'u miti hammeenya isallee hin qabu jedhi garaan dasaa jedhu dhiirri yoo sossoban xiqqoo mirgiti jedhi anatti hin jedhe wallaahi siifuu bareeda nama baay'ee kanatti mucattiin miskiinaa jedhan inni badaa haa ta'u. Arras Laa boris ammoo hammeenya hammeenya isaan isaa qabu osoo qabaadhe akkana hammeenya jedhina anatu afaan ati kaa siifuu tiyya rabbi si wajjin na rakkise anarras borus hammeenya isaan qabu abbaa ilmaan kiyyaati abbaa ilmaan shaniiti abbaa manaa kiyya jidduu warri anaaf abbaa manaa kiyyaaf ilmaan kiyya jidduu seentanii bultii teenna boxoo boxxan tasgabbaayaa ilmaan teenna ilmaan teessanii kenna hundaa mitii jedhi dubbii ofirraa fixi booda jedhi yeroo ma ati ijoollee naan jechuu baattullee ma jedha bar jechuun an dhimma jaarsa kiyyaa ani hammeenya illee hin qabuu fi yoo hammeenya qabaadhe ani durumaan gabbayee haasa'a an hadhas borus hammeenya jaarsa kiyyaa hin qabu. Anaaf isa gidduu kabajaatu jira garuu ammoo isatu na tuttuqeennaan ani miira keessa seenee dhimma ilmaan kiyyaa haasa'e malee an hadhas borus yoo namni tokko gabbayee haasa'e sijjammaran balbalallee isiniif hin banu akka dhimma kiyyaaf dhimma amaan haasoytan. Aniif inni yoo hagam tokko gargar baanee yoo walirraa fagaannellee anaaf isa gidduu ilmaantu jira ofii isaatii aarifatee na tuttuqe an waan ilmaan kiyyaa haasa'e abbaa warraa kiyyaati nama tokkoyyuu hin galchu namni tokkollee akka isarraa haasa'ullee hin barbaadu. Galatoome ulfaadha. Kanaaf rabbuu si kabajee ilmaan 5 bakka tokko si kennee amma osoo dubartii gariitii kanuma hin jettu wallaahi hin duuti akka waan miliq qabrii itti bahee kaseetu jira abbaa warraati yaa wallos. Ulfaadhu Laa galatoomi wal wallaahi fakkeessuudhaaf galatoomi. yookaan ammoo waan biraatiif osoo hin taane an namni tokko akka inni hammeenya amaan akka namni tokko haasa'u hin barbaadu. Miknaatu bakka waan wal goone wal goone yoo rabbiin waliin nu deebise waliin deebina yoo ammoo rabbiin gargar nu baase gargar baana. An ammas borus jibbaa isaa qabaadhee hammeenya isaa qabaadheetii miti onni isarraa fagaadhe. Innuu hin beeka. Dhimma anaaf isa walirraa nu fageesse inni hin beeka waan ta'eef ani ammoo hadhas borus hammeenya isaa haasa'u garuu kara ilmaan kiyyaatiin yoo Hinaaffaa na bade hinaaffaa bade kana qabdaa siifuu xiyyaati maa akkanatti qoxxeeffattawa. Inni hin hinaaffaa jaaladha. nama guddaadha mi'aara ilmaan shaniiti. Inni hinaafti argitanii intalli teessan. Mucalleen beektaa mataa kana jala ciree gubbaan shurrubbaa akka ijoollee bosona jirtuutti hidhatee kama itti Isii hinaafan bar wanni jedhani bar ijoollee ijoollee kana daa'ima daa'imaan taphatin daa'ima jechuudha. daa'ima Nama kana anuu guddaa guyyaa akkas jedheen arge. Na didee bara. Mataa qaqqabadhu, ijoollee keetii jiraadhu ennaan, lakkii hanganaadhaa, ganaa ijoolleedhaa, ganaa zallalee hin quufnee, fiffiigee hin quufnee naan jedhee. Waa Biyya gochuu hin irraa danda'u gaa fi kunni filannoo isaa anatu waan booda ta'eef. itti hima ishii. Ana booda itti hima, bakka wal agarraa booda yoo live irraa baate. Tolee, keessaan finnaati. Ishii bakka ofin aarsinii ummanni kunillee, wallaa, ummanni Oromoo kunillee si jaalata. Ummata si wajjin kufee ka'aa ture. Wallaahi takkaa gisee jaarsaaf jaartiin asirraa wal maaxaru namni dhimma na gaggaafatallee adamumaaf namni natti dawwalee gama gamanaa na gaafate hin jiru. Si galee si jaalata Oromoon, sii fi ijoollee keetiif abbaa manaa keellee. Bakka jaalala Oromoon isinii qabu immoo isin suutatti wal sattartanii ummatuma kanaa cinqurra suutatti keessan isin araarsina. Ishii siifuuti. Asli amaani amaan jedha, asli wal sattaruudhumaafiyyuu waan anaaf isa gidduu waan guddaa waan jiruuf ikkoo ani dhimma amma inni Maslahaa haasa'e kenna. sanuyyuu Maslahaa jireenya isinii kenna. Wanna taatellee araara jaarsonni warri gurguddaan haa dubbatu. Ishii. Laa, jaarsummaa wayituyyuu nun barbaachisu. Anaaf isa ani sii bilbila yeroo asirraa ba'u, rakkoo hin qabu. Ayyee, bakka ishi sitti haa tolu. Ayyee ayyee, galatoom. Ayyee.